تيسون كومشني غمتا افريكا دكتور نيكوسازان ادلان نيزومان افريكان بودد نغديامن تيساغل ميسوف هيرمان نافي فجدو ما درغغو تافي دبرتو تام كليسو كبدي كده غلي قرنو كنا سنانا ماشنا قبيي كمديا دباسو گلچون كنا امبلتو تطيا گلاكرا لميلين بريتين ميلين توكوفي كوما قداني ولتان اك پرزيدانتين امريكا دونالد ترامپ بيساني داوني ولي گلون ملتو ددامن بتيسان كبركم جبتو كيوم توتا داو توتكينيا ستوديو كينيا مغالا داما ترغمو راو دوسا كما كان سيني ديسو انا لما يويل مريم هركفوني يكا مولتان داو توتا او دو ستوديو فنفيني راف مداني تايلوتي تورتي بودي ولتي ديبنا براتيسون كومشني غمتا افريكا دكتور نيكوسازان ادلاميني زومان افريكان غدادي نغديا من سيساغل ميسو فيرمان نافي فيدو ما درغغو تافي دبرتو تامر كنيسو قبدي جدان برسون لانا دابتا بيوتا غمتو مني هاران انتونيو غوتاريز ادنيان بيكوم سا افريكا را فيدو مقبدي جدانيرو مامن نورا غبا سدبلتا غبام متدوري درگا گوترت انویستگو چون فیدم ماواس امریکانی سینو جدون کن تا امول گین ادی لیگم تا افریقا دیگدمی سا دیتا فانے گل دروتیسون کومیشینی گم تا افریقا درانی دکتر کوسازانا دلامینی زوما آسا بانین ساتین بیو تا افریقا کرانگاتین انگو اولیف دبر سن بگا گم مدن جدن کپسو دیدا کلونو ما افریقا کیسات تی اب بوتی کپسو افریقا دیگرون کم بے کمن بوگا چون پریزدانتی کوبا درانی فیدل کاسترو گد اتیرا گمیس اپسطنیرو افریقان ایم مافی دوبت تفتو ما کیسا بہن گدین دینک دیسیا سافي هوا ثم ججبي ساغل ميساجر تكنجدان دكتور ديلاميني زومان كودينا كانت تفوفسي سوفي غمتا افريكا چيمسون مولاتا ابوتي قبسو افريكا دغومسو قبنا جدان دكتور ديلامينين هيغرين افريكا درغغو تاركجرا جدني افريكا بدات ارغوف ميسوما درغغو في دبرتو تفتي يفنا كنو قبنا جدان The continent is 200 million young men and women the ages between 15 and 24 افريكا كيسا درغغو تو مورين ساني كودشاني هانغ دغدمي افريتاو مليون دبل ما ولتو جراتا بركم ماف دگدمیشنت درگگونی دوریجن عمرین اسانی دگدمیشنی گدی ادنیا رجرن کیسا کنین نو ساتان افریقا کی سجراتو نمون اردی لیبرا دلو مایو دیمن افریقان درگگوت ہیڈ خورچا دیمتی کن یو گرا بوا دینگدت ججیرمے چررا گڈاڈا چررا کنت فیدم اوف درگگوت کینیا برسی سو قمنا کیسا تومو فرنو تا سائنسی ہرگا انجینئرنگ فی ٹیکنالوجی فتی فنا کینو قمنا غابراتن شمرني فيس جراب الله اومو قمنا اكيسان جدني تدبرتوني بروم سانغ اوماني سوتشي دينك دي سياسافي اواسو ما كيسات تهرماچون افريكا نغاتا تي اومو كيسات تي غيساني بو قب لامي ليف جراو جي اومو رت مد مالقا افريكا ججبي سو قبنا كان جدان كوميشن اتين كارورا بانكي مي سو ما افريكا درغا غوتا مليون ديك ديميشن اف جراو جي اومو فقبت دينك سي فتنيرو ادي تي مي سو ما وليت تي دوفي دلدل بليسا ايغالوف كارور فاميرا جدان بيون جل قبي غار جدانس اكاجران ايرانيرو اكايسان جدن تيرا كونشولور كيسوم مافي غودانس سيران الا قرما تا غودا ديتيت بريزيدانتين غامبيا دوراني بوافيلن نو فوداچو دي دونول قباتي تركام في ايكواس فوداتي كان قاجيلتو غامتا افريكا دوغوم سجهچون بيكمتس كينني ولغي چرتي كان هيرماتن بريسا ولانن دابتا بيو تا غامتو ماني هاران انطونيو غوتريس ادونيام بيكومس افريكا رافايي دمو قبدي جدن The world is much to gain from African wisdom ادونيام بيكومس يادافي مالرا كوتين فرن دو افريكا برت جدن عبددم وانتنا دوفيفس ميچوما كينيچ امسوفنيم افريكان الدنيا فومننا غاكابچيستولانا گوماچتيم بقتوت سيماچونس بيجوني افريكا صدركا قبوم يرو بيجوني گودتن دانگاساني بقتوت تچوفتن اسن اولاكي سمبنا گوچون سيماچوت تفوفتن بيجوني سافسان گودچاجران ادوس افريكا كستار گموم كنافو اسن نگيفده اسن رابري اسن ولي نو جچومبر بادام امه افریقا فستے کنا دنیا
fedhii fi faayidaa ummata Afrikaa giddugaleessa godhachuun gamtaa Afrikaa waliin hojjennas jedhaniiru. Keessattuu nageenyaaf tasgabbii mirga namoomaa mirkaneessuu, dandeettii jaarmayaalee gamtaa Afrikaa cimsuu, bulchiinsa gaarii mirkaneessuu fi kanneen biroo irratti Afrikaa waliin hojjennaa jedhan. Sochii nagaa kabachiisuu gamtaan Afrikaa godhuuf deeggarsa beekamaa amansiisaa fi itti fufiinsa qabu akka kennanis himaniiru. Tattaaffii naannolee ardiitti dinagdee walitti hidhuu kanneen akka daldala bilisaa akka deeggaran himanii ajandaa bara 2065 Afrikaa tokkoomtee fi badhaate uumuuf qabames akka deeggaran himan. Muusaa Faqii Mohaammed durataa gamtaa Afrikaa ta'uun filatamaniiru. Muusaa Mohaammed akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2003-2005 ministeera muummee Chaad ta'uun tajaajilaniiru. Ministeera dhimma alaatii hanga sadarkaalee ministeerummaa garaagaraatti biyya isaanii tajaajilaniiru. Daawwattoota keenya istuudiyoo keenya magaalaa Finfinneetti argamu irraa immoo oduu jiru dhaggeeffannee walitti deebinaa gara midhaaniitti isin dabarsaa. Galatoomii Alamaayyoo. Dandeettii dubartoota ogummaan cimsuu fi mootummaan xiyyeeffannaa kenne hojjechaa akka jiru afyaa'iin itti aantu mana baree bakka bu'oota uummataa fi to'attuun olaantuu foorumii barnoota dubartootaa addee shittaa'ee Manaaloo dubbatan. Foorumiin barnoota dubartootaa 11ffaanii ministeera barnootaa fi yuunivarsiitii Walloo waliin qopheessan magaalaa Adaseetti jalqabame. Akiliiluu Gabruu dabalataa qindeesseera. Barnootni guddin hawaas dinagdee fi siyaasaa biyya tokkoo dhugoomsuu keessatti gahee olaanaa qaba. Kunis walakkaa hawaasa biyyattii kan ta'an hirmaannaa dubartootaa malee galma gahuu hin danda'u. Hirmaannaa dubartoonni sirna barnootaa keessatti qaban cimsuuf mootummaan imaammataa fi tartiimoo dubartoota hirmaachisanii fi fayyadamoo taasisan baasuudhaan hojiirra oolchaa jira. Kanuma irratti kan xiyyeeffatu foorumiin barnoota dubartootaa biyyaalessaa 11ffaan qopheessummaa ministeera barnootaa fi yuunivarsiitii Wallootiin bulchiinsa naannoo Amaaraa magaalaa Adaseetti jalqabamee jira. Foorumicha irrattis hooggantoonni ministeera barnootaa fi naannolee yuunivarsiitiiwwan mootummaa fi dhaabbilee barnoota teeknikaa fi ogummaa irraa dhufan hirmaatanii jiru. Afyaa'im itti aantu mana baree bakka bu'oota uummataa fi to'attuu olaantuun foorumii barnoota dubartootaa addee shittaa'ee Manaal kaayyoon hundeeffama foorumii barnoota dubartootaa hirmaannaa dubartoonni barnoota keessatti qaban sadarkaa hunda irratti cimsuudhaan dubartoota dandeettii fi ogummaadhaan gahoomsuudha jedhan. ይህ ፎረም ሲመሰረት በሁሉም የትምህርት እርከኖች የሚካሄደው የመማር ማስተማር ሂደት ፎረሚን ኩን ወይተ ሁንዴፈሙ ሀለ በሩፍ በርሲሱ ስርነ ኮርኒያ ግዱገሌሰ ጎደቴን በረቶተ ሸመረኒፍ ደገርሰ አዳ ጎቹቲን ቡዋቀቤሰ akkataaniif hojii guddaa hojjechuun heedameeti. Kanaafis hooggansi barnootaa sadarkaan jiru kutannoon akka hojjetuuf. Kanaaf foorumiin kun waltajjii hubannoo uumuu ta'ee tajaajilaa jira. Barnootni bu'uura waa hundaati kan jedhan adde shittaa'ee mootummaanis kan hubachuudhaan baajata guddaa ramadee gama koorniyaa idileessuutiinii fi carraa barnootaa babal'isuutiin hojii bal'aa hojjechaa jira jedhan. Ministeerri barnootaa Dr. Shifarraa Takilamaariyaam gama isaaniitiin wanti foorumii kana kan darbanirraa adda godhu yeroo itti mootummaanii fi pabliik sarvaantii miira tajaajiltummaa guutuudhaan hojiitti seenetti adeemsifamuu isaati jedhan. Seetochin batimirtinaa siltanaa zarf na bahullum darajaawoch ikkul tasaataafinnaa wuxxeetammaa indihonuu bamaaxxanaakar. Dubartoonni damee barnootaa fi leenjii darbees dhimmoota biroo irratti qixa hirmaattotaa fi bu'aa qabeessaa akka ta'aniif hojmaata waliinii cimsuu fi barnoota qulqullina qabu kennuuf hojii eegalame milkeessuudhaaf foorumiin kun gahee olaanaa dhagumaacha. Dabalataanis Dr. Shifarraan hirmaannaa dubartootaa roga maraan cimsuuf akkasumas qulqullina barnootaa mirkaneessuuf foorumiin barnoota dubartootaa gahee olaanaa qaba jedhan. Adeemsa Itoophiyaa badhaatu uumuuf taasisnu keessatti hirmaannaan dubartootaa olaanaadha. Dandeettii fi beekumsaan gahoomsuudhaan daran akka bu'aa buusan gochuun dirqama hunda keennaati jedhan pirezidaantiin yuunivarsiitii Walloo Dr. Abaata Gitaawan. Waraqaan qorannoo hirmaannaa dubartootaa barnoota waliigalaa, barnoota ogummaa fi teeknikaa fi dhaabbilee barnoota olaanoo irratti qaban agarsiisu hirmaatotaaf dhihaatee jira. Gabaasa dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaaf qindaa'eef Akiliiluu Gabruu naannoo Amaaraa Daseerra. Paarkiiwwan qindoomina indastirii garaa garaa sadarkaa naatti hundeessuu fi naannolee afuritti akka jalqabame ministeerri indastirii beeksise. Mariin paarkii qindoomina indastirii naannoo Oromiyaa fi Amaaraa ta'ameera. Kibree Zalaalem. Misoomaa fi guddina dinagdee biyyattii qonnarraa gara industiriitti ceesisuuf carraaqqiin taasifamaa jiru itti fufee jira. Tattaaffii gama kanaan taasifamaa tureen paarkiiwwan industirii manufaakcharingii hedduminaan kan hundeeffaman magaalaa Finfinnee fi naannoo isheetti. Ragaan ministeera industirii irraa arganne akka mul'isutti industiriiwwan hunda galeessa ta'an kanneen hundeessuudhaan bu'aalee argaman sadarkaa aanaaleetti babal'isuuf hojiin jalqabameera. Paarkiiwwan qindoominaa industirii qonnaa aanaalee Oromiyaa fi naannoo Amaaraa jidduu galeessa
سگوده چوران قرنون تاسفمه تمرمه بیه هندیتی آبتا گرسا مهندرا جرمون قرنون تاسفمه رتی ورکشوپین مریتی فین فینیتی تامه دیتن منسترام منستر اندوستری دکتر علموسیمه ورکشوپی چرتی اکهیمانیتی پارکی ون اندومنا اندوستری ون گرا گرا آناله گدو گلی سگوده تن نانوله افریتی برکن هنده سوف خجیتا ماجرا برانا نانوله افران تگرای امار ارومیا في كبكيسات توكو توكو جل قبودا في تدي ماماجرا انا لبي يتي هوندا ولينغو فوجين ايغلاميكون درغغوتاف قرا هوجي اوموف كونامبلتوت اددريين اكتي فيدمن غوچون هوجي راول فمو جدني درغغيس ورنوتا فيت بيكوم سدو قبو هوجي ابيتاو هوجي تغلچوداف قتيبولا اددريتا ان اكسم اندستري كيس غلچوداف وروتا متجاجل غربرارت بوبان دلدل رت بوبان تو دندا كون يار سرت بوبان تو دندا غراند ستريت مالفي غودن واران الدنيا ولدرغما كن كيستي جراچو كن دندو اندستري اوميشا كن ران او غودن امريكانيسن قفوانت قرنولين باركي ون كيندومنا اندستري قونا غيدو غليسا با اوروميا فين نانو امارا كونين يارني غدي فغينيان ارتي ارغا كينمي بودام موتوماتين كن الالمان تاوم اوغيسو نيفي هوغنتوني منين هوجي قودا فودتوتا ديميچام نانو لي راببهان وركشوب بيچرتي هرماتانيرو داوتا تاودون ستوديو فينفيني راسني ديسينو كنما كرا علمايوت سنديبيسا تورتيغا غلطوي مدانيت داوتا تكينيا ستوديو كينيا مغالا فينفنيت ارغامورا اودو كنو ديست مدانيت غلطي فچان اودو لاسيا فنمو سنيديسام انستيتيوتي قرنو قنا اورمياتي گيدوگلي قرنو قنا سنانا ماشنقبي قمدي ادباسو گلچون قنا امبلتوتا تياجلا جرام گيدوگلي كون سنيي فلتما گوسا گرگرا کو دجاب واقبي سمان اسا قرنون ميركناي برن باسو فيس قپاو بيكس جرام قنا امبلتوني سنيي فلتما گيدوگلي چا كانان درباسي ميسوم ساجرنس ميسوم ساجرن دوب فنس بواله قرنو قنا را بهانيت فيدمو ارگي گلي اومشني كينيا دبلا جرا جريوم تادلا دوسا گباس دبلتا گبام Institute qorannoo qonnaa oromiyaatti giddu galli qorannoo qonnaa sinaanaa waggoota kurnan sadan darbanitti sanyiiwwan filatamoo midhaanii gosa garaa garaa 57 qorannoon argate fayyadamtoota biraan ga'uu beekse. Sanyiiwwan midhaanii qorannoon giddu galichi bu'aa qabeessummaa isaanii mirkaneessuun baasee fi irratti hojjetaa jirus midhaan biilaa fi agadaa xaafii moosee mi'eessituu garaa garaa fi kanneen biroo fa'i. Qonnaan bultoonni godina baalee aanaa sinaanaa fayyadamtoota sanyii filatamaa giddu gala kanaan bahanii dubbisnes erga qorannoo qonnaa waliin hariiroo uumuun hojjechuu eegallee oomishni keenya dabaleeraa jedhan. nojechuda hubanno sanirra kane qabatama noru isanirra fi orru kenerratille yalin godame yali kanalalle orru kenatti gadibavne durani hektara ranne kintala torba sadde sagal kargan amma kote bulan dugale san soddum raga furtama titti argata jir namni technology hurdufu barbadu hundu ujijira jir ordofi fi de gerso geji dugala kanas baballacho kakabu gafatan lenji gahate namota barbadani kesattu huina wan kan omishu dan udarga gesa kanurra ujolluma qabuuf leenji gahaa leenji barbaachisu kennanii fi odoo jedhanii baay'ee natti tola. Amaaree biiftuu giddugala qorannoo qonnaa sinaanaati dursaa garee qorannoo fi bal'ina bu'aa qorannooti. Sanyiin filatamaan giddugalichaan bahu bal'inaan qonnaan bultoota bira kan ga'u karaa intarpiraayizii sanyii filatamaa oromiyaati. Amma danda'ametti garuu hojii qonnaan bultoota naannoo isaa waliin eegale akka cimsu dubbataniiru. Taammanee miidhagsaa giddugalichatti qorataa dhibee midhaanii fi dursaa garee qorannoo midhaan biilaa fi agadaati. Sanyiin midhaanii tokko filatamaa ta'ee bahuuf hanga waggaa 10 turuu danda'a jedhan. Sanyiin bu'aa bahii hedduu keessa darbee bu'aan isaa mirkanaa'ee fayyadamtu. Tabraka gauf qora furattoonni tumsu akka qaban amaniru sanyii filatamaa midhaan biilaa giddu galichaan bahe bu'aa qabeessummaa isaa eeruun taala 67 gama qamadii daabbootiin kan arginedha callaa gaarii kan kennan sanaa olillee qonnaan bulaan paakeejii guutuu fayyadame sanaa olillee argachuu danda'a sanyii fooyya'oo qamadii daabboo kan akka saannaatee oborraa dambal mandooyyuu kan jedhaman kun warra duraarraa kan adda isa taasisu. Waagii jirmaa dandamachuu isaaniiti. Giddugalli kun maashina qabiyyee qamadii adda baasuun gatii murteessuuf oolu galchuun karaa waldaalee qonnaan bulaa tajaajila kennaa jira. Maashinni kun maal akka ta'e teeknishaanni maashinichaa obbo Siraaj Dafoo akkas jedhu. Qotee bulaan qamadiin paastaaf mokoroonii sadarkaa qabaachuu isaa as keessatti ilaalame
warshatti qotee bulaan akka gurguratuuf gahee guddaa qaba jechuudha. Giddu galli qorannoo qonnaa sinaanaa imaanaatti kenname gahumsaan ba'uufis sanyiiwwan filatamoo midhaanii gosa adda addaa qorachaa ture keessaa kuraja barna baasuuf kaadhimu daayirektarri giddu galichaa Obbo Mohaammad Bariisoo kan himan. Bara kana keessa sanyiiwwan qaadhimamaan gara sanyiiwwan 16 midhaan gosa adda addaa irraa qophaa'aniiru jechuudha. Oolredii laallamanii warri sanyii gallakkisu varaayitii riliizing koomitee warri jedhaman kan giddu galeessota qorannoo adda addaa irraa walitti bayanii fi ministeera qonnaatiin hoogganaman dhufanii midhaannan sana laalanii kiraateeraa isaaniitiin madaalanii fudhatanii deemaniiru. Gadi lakkifamaaf gadi lakkifamuun isaa ufafotti beekamaa jechuudha. Kanneen keessaas 8 midhaan biilaa fi agadaatiin amaatiin kun abbaa dhimmaa bira akka ga'uuf cimnee hojjechuu qabnas jedhan. Kan daawwachaartan oduu televizyiin Oromiyaa irraa isinii darbaa jirudha. Amma garuu oduu biyyaa alaatti dabarra. Lammiileen Biriteen miiliyoona 1,010,000 ol ta'an akka pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp biyya isaanii hin daawwanne walii galuun mallattoo diddaa mallatteessaniiru. Pirezidaant Tiraamp akka Biriteen hin daawwataniif ministeera muummee Biriteen Tereezaa Mee irraa affeerraan kan dhiyaateef yoo ta'u, lammiileen biyyattii garuu cimsanii mormaa jiru. Akka sagantaa beetti Doonaald Tiraamp gara masaraa Biriteen deemuun giiftii Elsaabeet 2ffaa waliin dhihaana ni nyaatu jedhamaa jira. Ministeera muummee Biriteen Tereezaa Mee utuu gara Ameerikaa hin deemin dura lammiileen Biriteen 80,000 lakkaa'aman mormii isaanii dhageessuu eegalanii turan. Biriteen keessatti mormiin pirezidaant Tiraamp irratti kan hammaate erga pirezidaantichi Siiriyaa dabalatee baqattoonni biyyoota 7 gara Yuunaayitid Isteetsi Ameerikaa akka hin seenne labsii ji'oota 4 baasanii akka ta'e gabaasni Rooyters ni mul'isa. Sagaleen mormii lammiilee Biriteen yoo 100,000 caale paarlaamaan biyyattii dirqama dhaggeeffachuu akka qabu seerri biyyattii ni mirkaneessa. Paartileen Biriteen keessatti dhageettii qabanis adeemsa Tiraamp kan qeeqaa jiran ta'uu Rooyters gabaaseera.